dhaggeeffattoota, daawwattoota chaanaalii YouTube kiyya akkam nagaanaa jirtanii. Ani galanna haa ga'u, waaqaaf galanna haa ga'u. Har'a wanta haaraan isinii fidee dhufe. Wanti haaraa kun maalidha? Jaalalliiwwan lamaan akkamitti walqunamti saalaa walitti mi'eessu kan jedhu jechuudha. Jaalalliiwwan lamaan kan wal jaalatan jechuudha. Walqunamti saalaarratti akkamitti walitti mi'eessuu danda'amu kan jedhamu irratti waliin dubbanna. Sanaan duratti daawwattoota yookaan immoo dhaggeeffattoota keenya informeeshiin haaraa akka isin ga'u jechuudha. Yuutuubii kiyya irratti sabiskiraayibii, laayikii fi sheerii gochuu isaa akka hin rafanne tole kara mata duree keenyatti gaddeebina. Akkuma jedhame jaalalliiwwan lamaan akkamitti walqunnamtii isaalaa walitti mi'eessuu danda'ama kan jedhamu irratti jaalalliiwwan lamaan akkamitti walqunnamtii saalaa walitti mi'eessu. Inni kun yeroo baay'ee hanqina shamarroota irratti mul'atu yoo ta'u dhiirota irratti illee jechuudha hamma tokko tokko ni mul'ata jedhama yeroo ammaa kana jechuudha. Garuu inni tokkoffaa jalqaba irratti walqunnamtii saalaa gahaa raawwachuudhaaf ilma namaatiif kan barbaachisumaadha. Ispoortii hojjechuun walqunnamtii saalaa gahaa akka gootu siif godha jechuudha. Inni biraallee jaalallee kee waliin jechuudha. Lamaan waliin bashannanu bakka bashannana adda addaa jechuudha waliin bashannanuu qabdanii. Walumaa galatti gammachuu guddaa walqunnamtii isaa gahaa raawwachuudhaaf tokko gammachuu guddaa argachuu qabdanii. Ispoortii fi bashannanuu fi kan kana fakkaatan illee baay'ee murteessaadha jedhama. Inni biraa garuu ija keessa wal ilaaluun fedhii walii beekudha. Ija keessa wal namoonni wal jaalatan baay'inaan ija keessa wal ilaaluudhaan fedhii walii beekuun ni barbaachisa. Ija keessa wal ilaaluun fedhii walii beekuun qaamni keenya hundi walqunnamtiidhaaf akka qophaa'u taasisa. Wal ilaaluun jechuudha dhaggeeffattoota kana. Inni sadaffaa garuu uffata halkanii marachuu dhiisuu fi ifaa dhaamsuu dhiisuun walqunnamtii saalaa ni mi'eessa. Inni kun yeroo baay'ee kan mul'atuu fi fedhii walii eeguu irratti dhiibbaa kan fidu waan ta'eef jechuudha. Uffata halkanii marachuu dhiisuun fi ifaa dhaamsuu dhiisuun walqunnamtii saalaa ni mi'eessa waan ta'eef kana jechuudha. Eeguu qabna jechuudha. Jaalallee keenya waliin. Kan biraallee jaalalleewwan lamaan uffata haguuggatanii ifaa dhaamsanii yoo walqunnaman inni kanillee ni barbaachisa. Fakkeenyaaf wal arguu waan hin dandeenyeef isaan lachiinuu walqunnamtii armaan dura raawwatan. Isheenis dhiira wajjin ciiste, innis shamara waliin ciise yookaan isheenis dhiira isaa irra bareeddu, innis shamara ishee irra bareedduuf afoo fiduun yaadatu waan danda'aniif ifaan ifuun isaa baay'ee gaariidha yaada jechuudha. Inni biraa garuu yoo haguuggatan dafqi uumamuu waan danda'uuf fooliin adda addaas uumamuu danda'a. Kanaaf haguuggii dhiisuun baay'ee gaariidha na yaada. Inni arfaffaan ija keessa wal ilaalaa harkaan rifeensa wal qaqqabuu fi wal dhungachuun kun walqunnamtii saalaa gahaa hojjechuuf nama gargaara jechuudha. Kanaafuu maalidhaa ija keessa wallaaluudhaan harka isheetiin yookaan immoo harka isaatiin rifeensa wal qaqqabuun fi wal dhungachuun baay'ee gaariidha nyaada. Ija keessa wal ilaaluun fedhii walii eegaa deemuu fi tokko tokko dura akka fedhii hin xumurreef gargaara jechuudha. Inni biraallee immoo harkaan rifeensa wal qaqqabuun jaalala walii kan ibsuu fi natti tolaa jirta, natti tolaa hin jirtu kan ittiin waliif ibsan yoo ta'u, dhungoon immoo al tokko qofa walqunnamtii saalaa raawwatanii akka hin dhaabbanneef fedhii duubaan jiru akka uumuu fi walqunnamtii akka mi'eessuuf gargaara jechuudha. Inni shanaffaa fi inni dhumaasaa garuu qulqulleessituu yookaan immoo gogsituu of biraa kaa'uu fi naannoo qaama saalaa dhiqachuun baay'ee nama barbaachisa jechuudha. Walqunnamtii saalaa godhanii booda jechuudha. Gogsituu of bira gochuun baay'ee nama barbaachisa. Dhaxxaraguuf naannoo qaama saalaa sana jechuudha. Dhaxxaraguun baay'ee nama barbaachisa jechuudha. Dhaggeeffattoota keenya wanti kun baay'ee jiruuf jireenya ilma namaa keenya keessatti wanti kun nama barbaachisa waan ta'eef
kana jechuudha qophaa'uudha jedheetan yaada jechuudha. Inni biraa garuu gogsituu of bira kaa'uun yeroo tokko tokko dhiirota harka fedhiin dafee bahuu danda'a sila ta'eef jechuudha. Akka fedhiin ishee hin qabbanoofneef dafanii gogsuun barbaachisaadha. Egaa kana gochuun baay'ee barbaachisaadha dhaggeeffatoota keenya. Al tokko fedhii isaanii yoo xumuran kan lammataatiif itti fufuun waan danda'amuuf osoo gara sadaffaatti hin tarre naannoo qaama saalaa innis taanaan keessattuu isheen dhiqachuu murteessaadha jechuudha. Kanaafuu akkuma jedhame al tokko fedhii isaanii yoo xumuran kan lammataatiif garuu jechuudha itti fufuu dandeessa yookaan immoo itti fufuu dhabuu dandeessa waan itti fuftuuf isa gara sadaffaatti darbuudhaaf naannoo qaama saalaan san jechuudha gogsituudhaan yookaan immoo dhiqachuun gogsituudhaan xaragu yookaan immoo dhiqachuun baay'ee murteessaadha jedheen yaada. Yoo danda'ame immoo akkuma fedhii jalqaba xumuran osoo kan lammataatti hin dabarre dhiqachuun irra wayyaadhaa jedhamu. Dhaggeeffattoota daawwattoota keenya walumaa galatti jechuudha walqunnamtii saalaa gahaa hojjechuudhaaf tokko ispoortii ni barbaachisa. Lama jaalallee kee wajjin bashannanuun baay'ee gaariidha jedhanii yaada. Kana yoo gootan jechuudha fedhiin keenya jechuudha toppii ta'aa jechuudha. Kanaafuu dhaggeeffattoota keenya infoormeeshinii haaraa jechuudha akka isin ga'u jechuudha yuutuubii kee kana jechuudha namoota adda addaatiif sheerii godha. Laayikii fi sabiskiraayibii gochuudhaan akka oduun adda addaa isin ga'u isin jedha. Guyyaan guyyaa gaarii isin haa ta'u torban torban gaarii isin haa ta'u infoormeeshinii biraa amma fidee dhufitti nagaan naa jedha.